Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Amiin. Jaalatamtoonni maatii Waaqayyoo, Waaqayyoon kan jaallattan, innis kan isin jaallatu, ijoolleen haadha keenya qulqulleettii Durbee Maarami, tola ooltonniif jaallattoonni qulqulloota hundumaa, fageenyaa fi dhiheenya, biyya alaaf keessaas teessanii sagalee Waaqayyoo kana hordofaa kan jirtan hundumti keessa nageenyaa fi jaalala qorichaa fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoosiin nagaa nuun jetti. Qulqulleettiin manni kiristaanaa kan Kiristoos akkam jirtu, akkam yeroo kana geessanii, akkam yoona qaqqabdanii, jaalatamaa kan ta'e, ulfaataaf kabajamaa kan ta'e maqaan Waaqayyoo yeroo hundumatti uumamtoota 22 hundumarraatti kan galatoome ol kan jedhe nuuf haa ta'u. Haati keenya haati Waaqayyoo giiftii qulqulleettii Durbee Maaramii maqaan ishee baraa hamma baraatti kan galatoomte ol kan jette nuuf haa taatu. Qulqulloonni Waaqayyoo hundumti Waaqayyo isaan kan filate isa kan fakkaatan hundumti isaanii baraa hamma baraatti ol kan jedhan kan galateeffaman nuuf haa ta'an. Kutaa lammaffaa gosoota qulqullummaa. Kutaa lammaffaa gosoota qulqullummaa. Egaa barnoota keenya kutaa tokkoffaa darbe keessatti dubbii qulqullummaa koorsii jedhu wal faana jalqabuun keenya ni beekama. Egaa kutaa tokkoffaa darbe keessatti dubbii qulqullootaa kan jedhu jechoota lama dubbii fi qulqulloota jedhaman irraa akka dhufe, dubbii jechuun barnoota kitaaba qulqulluu ifa taasisee agarsiisuuf kan gargaaru, waa'ee waan tokkoo bu'uura irraa kan hubachiisu, yaadrimee bal'aa ibsa callaa qabu akka ta'e, qulqulloota jechuun immoo warra yookaan namoota ajaja Waaqayyoo hordofanii ajajicha hojiirra oolchanii waaqa isaanii fakkaatan. Seera Lewwotaa boqonnaa 19:2 irratti ani Waaqayyo gooftaan keessan qulqulluu akkan ta'e isinis qulqullummaadhaan ana fakkaadhaadha jedhee Waaqayyo kan dubbate warra guutan akka ta'an ilaallee turre. Qulqulluu jechi jedhu afaan Ibraayisxiitiin Andaash, Suristiidhaan Qaadii, Arabiffaa fi Giiziidhaan immoo Qidduus akka jedhamu ilaallee hiikni isaa kan kabajame, kan qulqullaa'e, adda kan ba'e, kan galateeffatame, ol kan jedhe jechuu akka ta'e ilaalaa turuun keenya ni yaadatama. Dubbiin qulqullootaa magaala ergamootaa irraa ka'ee hanga addunyaan darbutti kan itti fufu adeemsa qulqullootaa akka ta'ee fi dubbii qulqullootaa keessatti gochoota ijoo lama yoomuu dagachuun akka nurra hin jiraanne ni jalqaba. Waaqayyo qulqulloota irra bulee hojii ajaa'ibaa inni hojjetuu fi lammaffaa qulqulloonni aarsaa kan falaniif gatii isaan argatan gatii qulqullummaa ilaaluun akka nurra jiraatu barnoota keenya kutaa tokkoffaa darbe keessatti wal faana ilaalaa turuun keenya ni yaadatama. Barnoota keenya har'aa kutaa lammaffaatiin gosoota qulqullummaa mata duree jedhuun wal faana turraa. Waaqni abboota keenya qulqulloota barsiise, nuunis akka nu barsiisu barachuu qofa otoo hin ta'in akka itti nu jiraachisu akka nu gargaaru jaalala Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Kutaa lammaffaa gosoota qulqullummaa. Egaa akka waliigalaatti yeroo ilaallu qulqullummaa jechuun adeemsa gaggeessummaa hafuura qulqulluutiin kiristaanummaatti cimanii jiraachuuti. Qulqullummaa jechuun adeemsa gaggeessummaa hafuura qulqulluutiin kiristaanummaatti cimanii jiraachuuti. Kiristaanummaa keessatti hafuura qulqulluudhaan gaggeeffama. Qabsuura kiristaanummaa raawwachaa cimanii jiraachuun qulqullummaa jedhamuudhaan beekama. Qulqullummaa jedhamuudhaan beekama. Egaa akka waliigalaattis yeroo ilaallu qulqulloota jecha jedhurraa qulqullummaan akka dhufe beekamaadha. Qulqulloota jechi jedhu qulqulloota jechi jedhu baay'ina kan agarsiisu yeroo ta'u, qulqulluu yeroo ta'e immoo baaqee yookaan immoo qeenxee kan agarsiisu. Qulqulluu jechuun akka tokkootti, qulqulloota jechuun immoo baay'ina kan agarsiisu ta'uunis hubachuun barbaachisaadha. Qulqullummaa yeroo jennus qulqulluudhaafis qulqullootaafis akka ta'u. Namni tokkos qobaatti jireenya qulqullummaa mataasaa qaba. Qulqulloonnis immoo akka waliigalaatti jireenya qulqullummaa mataa isaanii qabu. Kanaaf gosoota qulqullummaa kana yeroo ilaallu qulqullummaan gosa meeqa qaba? Qulqullummaan gosa meeqa qaba? Ciminni hafuura qulqulluu kiristaanummaa keessatti taasifamu qulqullummaan gosoota meeqa qaba kan jedhu kutaa kana jalatti wajjin ilaalla jechuudha. Egaa qulqullummaa bakka gurguddoo lamatti qoonneetu ilaalla.
qulqullummaa bakka gurguddoo lamatti qoonneetu ilaalla. Inni jalqabaa qulqullummaa amalummaati. የባህሪ ቅድስና kan jennu san jechuudha. Qulqullummaa amalummaa. Qulqullummaa amalummaa. Qulqullummaa amalummaa. Kuni maal jechuudha salumatti? Amalumaan qulqulluu kan ta'e jechuudha. Dubbii qulqullummaa keessatti. Qulqullummaa amalamummaa yookaan immoo የባህሪ ቅድስና kan jennu sana jechuudha. Egaa qulqullummaa amalummaa kan jennu kun qulqullummaa waaqayyo qofaaf laatamudha. qulqullummaa amalummaa kan qabu የባህሪ ቅድስና ያለው ሁሌም እግዚአብሔር ብቻ ነው በባህሪው ቅዱስ ስለሆነ። ቅዱስ የሚለው ለእግዚአብሔር ስሙ ነው፣ ለእግዚአብሔር አኗኗሩ ነው፣ ለእግዚአብሔር ሕይወቱ ነው፣ ለእግዚአብሔር ባህሪው ነው። ቅድስና waaqayyoof qofa qulqullummaan amalummaa kan kennamu. Sababni isaas qulqullummaan amaluma waaqayyooti, qulqullummaan maqaa waaqayyooti, qulqullummaan jireenya waaqayyooti, qulqullummaan argamsa waaqayyooti. Kana jalqaba irratti kan laalle qulqullummaan amalummaa waaqayyo qofaaf kennama. Waaqayyo sababni isaas waaqayyo amaluma isaatii yeroo hunda qulqulluu waan ta'eef. Amaluma isaatii waaqayyo yeroo hunda qulqulluu waan ta'eef. Tokko qulqullummaa amalummaa kana sadarkaan hin ba'uuf dorgomaan qaba. Qulqullummaan amalummaa sadarkaan hin ba'uu fi dorgomaan qabu. Sadarkaan hin ba'uuf. Kan isa dorgomu hin jiru. Kan isaan sadarkeessu hin jiru. Qulqullummaan amalummaa kun ጭቡን ከንንታነፊት ኃጢአት የማይነገርለት ነው። የባህሪ ስለሆነ ኃጢአት አይነገርለትም። ለዚህ ቅድስና ለዚህ ለባህሪ ቅድስና ኃጢአት አይነገርለትም። አይስማማውም ኃጢአት። ይህ ቅድስና በኃጢአት የሚሰናከል በኃጢአት የሚወድቅ ቅድስና አይደለም። ይህ ለእግዚአብሔር ብቻ የሚሰጥ ነው። ኃጢአት አይነገርለትም። ጭቡን ይኒመሙፍ hintaufis ini mamuuf malee qulqullummaa kanaaf jechuudha. Kabiroo qulqullummaan kun kan hin guunne kan hin hir'annedha. Kan amala waan ta'eef hin guutusi hin hir'atusi waaqayyoof waan ta'eef jechuudha. Yeroo ta'e tokkotti qulqullummaan isaa baay'ee fagaateera. Yeroo ta'e tokkotti qulqullummaan isaa gadi bu'aa jira. Dogoggoreera wanti jedhamu hin jiru waaqayyoof. Kan biroo qulqullummaan kun bara baraan kan jiraatudha. Qulqullummaan kun bara baraan kan jiraatudha. Baruma baraan jiraatadha qulqullummaan kun jechuudha. Bara baraan jiraatadha. Bara baraan jiraatadha jechuudha qulqullummaan akkana. Egaa waaqayyoof qulqulluu jechi jedhu maqaa isaati. Waaqayyoof qulqulluu jechi jedhu maqaa isaati. Luqaas 1:48 irra ni dubbisa. Abbaan keenya Daawit iyyuu faaruu 32:21 irratti maqaa isaa qulqullaatiin amanamee jiraataa jedha waaqayyo. Kanaaf qulqulluu inni jedhu waaqayyoof maqaadhuma isaati, amaluma isaati, jireenyuma isaati. Qulqullummaan kun eenyuyyuu isarraa fudhachuu fi isaan qixxaachuu kan hin dandeenyedha qulqullummaan kun. Ila eenyuyyuu isaan qixxaachuu hin danda'u, eenyunuu isa fakkaachuu hin danda'u, eenyuunis kan hin fakkeeffamnedha. Kanaaf raajichi Isaayyaas illee boqonnaa 40:25 irratti ana kan fakkaatu eenyudha, eenyuun ana fakkeessitu jedha qulqullichi jedhee Isaayyaas kan dubbatu kanaaf ila ana kan fakkaatu eenyudha, eenyuun na fakkeessitu jedha qulqullichi jedhee Isaayyaas boqonnaa 40:25 irratti kan dubbatu qulqullummaa akkanaatiif. Qulqullummaa akkanaatiif. Egaa qulqullummaan akkanaa yookaan qulqullummaan amalamummaa የባህሪ ቅድስና kan jennu kun waaqa qofaaf kan laatamudha walumaa galatti. Waaqa qofaaf. Isaayyaas boqonnaa 6:3 irra yeroo dubbistan ergamoonni waaqayyoo qulqulluu jedhanii waaqayyoon yeroo isaan galateessan arganna. Kanaaf maquma isaati qulqullummaan kun amalumaan qulqulluu kan ta'e waaqayyo qofa jechuudha. Kun waaqayyo qofaaf laatama. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 4:8 gubbaattis mul'ata Yohaannis boqonnaa 4:8 irratti qulqulluu kan tureef kan dhufu gooftaa hunda bitu jedheetu abbaan keenya qulqulluu Yohaannis inni mul'ata barreesse kan inni kaa'u jechuudha.
mul'ata kan argu Haabuu Qalamsiis jedhamuudhaan kan beekamu Yohaannis qulqulluu kan tureef kan dhufu gooftaa hunda bitu jedheetu mul'ata isaa boqonnaa 4:8 irratti kan Waaqayyo ibsu. Kanaaf namoonni baay'eenis beekuu kan qaban kana adda baasaniitu. Namoonni baay'een waa'ee dubbii qulqullummaa yeroo kaasnu Waaqayyoo waan dhiibnu kabaja Waaqayyoo waan golginu itti fakkaateetu yeroo isaan dubbatan ni argina. Hubachuun barbaachisaadha. Faaruu 144:21 irratti Faaruu 144:21 irratti foon hundumtuu bara baraaf qulqulluu maqaa isaa haa qulqulleessu jedha. ሥጋ ሁሉ ለዘላለም ቅዱስ የሆነው ስሙን ይቀድስ ያመስግን ይባርክ ይላል። ፎን hundumtuu bara baraaf qulqulluu maqaa isaa haa qulqulleessu. Kanaaf nutumdi kanaaf ajajamne. Waa'ee qulqullootaa warra kaanillee yeroo kaasnu gochaa Waaqayyo isaaniif godhe sana yaaddanne maqaa isaa kana qulqulluu kana bara baraan yaadachuudhaaf kabajuudhaaf jechuudha. Kanaaf walumaa galatti qulqullummaan kennaa dhiifama qulqullummaan amalummaa የባህሪ ቅድስናን jennu kun Waaqa qofaaf kan laatamudha jechuudha. Gosni qulqullummaa inni lammaffaan qulqullummaa kennaati. የጸጋ ቅድስና gosni qulqullummaa inni lammaffaan qulqullummaa kennaati. Qulqullummaan akkasii immoo qulqullummaa amala Waaqayyoo irraa argamudha. Maddi isaa Waaqayyoodha jechuudha salphumatti. Qulqullummaan kennaa kun kan inni kennamu Waaqayyo irraati. Waaqayyo amaluma isaatiin qulqulluu waan ta'eef kennaa namootaaf kennuudha danda'a. Qulqullummaa kanarraa qoodee itti waan hin hir'anneef maal jenne jalqaba silee yeroo laallu qulqullummaan Waaqayyo qulqullummaan amalummaa hin hir'atu hin guutu jenne. Kanaaf qulqullummaa kanarraa qoodeetu namootaaf kennaadhaan kennaa jechuudha qulqullummaa kennaa kan Waaqayyo. Kanaaf maddi qulqullummaa kennaa eenyudha jedhamne yoo gaafatamne amala Waaqayyooti. Amala Waaqayyootu nama qulqulleessa. Amaluma isaatiin qulqulluudha waan ta'eef kennaa sana qoodee namaaf kenna. Maddi qulqullummaa kennaa qulqullummaa amalummaati jechuudha. Qulqullummaan kennaa kan inni argamu Waaqayyo irraati jechuudha. Egaa qulqullummaan kun qulqullummaa kan jedhameef kan Waaqayyoof adda ba'e kan Waaqayyoof filatameef kan ta'u waan ta'eef namni Waaqayyoof filatame namni Waaqaaf adda ba'e namni Waaqayyo qulqullummaa isaa qoodeef qulqullummaa kennaa qaba jedhama jechuudha. Waaqayyo qulqulluu waan ta'eef kan Waaqayyoof ta'u hundummoo qulqulluu ta'uu waan qabuuf jechuudha gara biraatiinis. Egaa namni Waaqaaf adda ba'u amala isaatiin qulqulluudha jedhamee hirrame. Qulqullummaa amalummaa sana jalqabee yeroo laallu cubbuun inni mamuuf cubbuun isaaf hin ta'u jenneerra. Kanaaf namni ani Waaqayyoof nan qulqullaa'a jedhus qulqulluu jedhama jechuudha. Waaqayyoof wanti xuraa'aan waan hin taaneef jechuudha. Waaqa bira ga'uu kan dandeenyu qulqullummaadhaan waan ta'eef jechuudha. Kanaaf qulqullummaan kennaa kun kennaa Waaqayyo irraa argamudha jechuudha. Tokkoffaa Phexros ergaa qulqullicha Phexros tokkoffaa boqonnaa 1:15 irrattis qulqullummaadhaan na fakkaadhaa jedhee Waaqayyo yeroo nu barsiisu arganna. Akka jalqaba kaasne Lewwota 19:2 irrattis an qulqulluu akkan ta'e isinis qulqulluu ta'a jedheetudha jechuudha. Kana ammammoo as keessatti hubachuu kan qabnu bu'uurri qulqullummaa kennaa kana manni kiristaanaa kan barsiistu namootaan qulqulloo ta'a kan jettu hojii gaarummaa isaaniitti irratti hundoofte Lewwota 19:2 irratti tokkoffaa Phexros ergaa Phexros tokkoffaa boqonnaa 1:15 irratti bu'uura barreeffame qulqulloota ta'aadhaa jedhee qulqullummaa kennaa namootaaf kennee kan ajaje Waaqayyo waan ta'eef akkanatti haa hubatan warri badhee ta'anii mormanus jechuudha. Qulqulloota ta'aa jedhee afaan isaatiin kan dubbachuu qofa iyyuu miti immoo amala isaan ta'e qulqullummaa san namootaaf kan qoode karaa isaa akka qabatan kan gargaare Waaqayyoodha jechuudha salphumatti. Qulqullummaa kennaa kanaaf tokko sadarkaan kan ba'uufidha. Sadarkaan ni ba'aaf jechuudha. Dorgommii qaba jechuudha. Abbaan caalaa hojii gaarii hojjete caalaa qulqullaa'aadha. Kanaaf dorgommii qaba sadarkaan hin kennamaaf jechuudha. Amma kan Waaqayyootiif hamma nagaa namni jedhu hin jiru maalirra dhaabbate amaluma isaati waan ta'eef qulqullummaa kennaa garuu tokko sadarkaan ni ba'aaf. Addeessi tokkichuuyyuu ji'a ji'atti garagara ifni isaa. Urjiiles yeroo fudhanne ifti isaanii garagara.
urjii guddaan jira, xiqqaan jira, guddaa kanifu jira, xiqqaa kanifu jira. Akkuma sana qulqulloonnis garagara qulqullummaa kennaa kanaaf sadarkaan ni ba'a jechuudha. Lammaffaas qulqullummaan kennaa kun kan guutu kan hir'atudha. Kan guutu kan hir'atudha. Yeroo tokko ni guuta, yeroo tokko ni hir'ata, dogoggoruun jira, qoramuun jira. Maaliif dhala lafa kanarratti namni hin qoramne goon kan jiru. Ani goon kadhee namni of yaadu of soba waan ta'eef qulqulloonni torba kufaniiti hansaan milkaa'an jedhama miti. Barsiisummaa mana kiristaanatiin abboonni yeroo nutti himan kana yeroo cubbuudhaan kufnu yeroo dogoggorru ni hir'ata yookaan ni guuta jechuudha. Kan guutuuf kan hir'atudha qulqullummaan kun jechuudha. Kan biroo qulqullummaan kennaa kun akka adeemsatti kan kennamuu fi fudhatamuu kan danda'udha. Akka adeemsatti kan kennamu adeemsi keenya laallamee kan nuuf kennamu adeemsi keenya laallamee kan fudhatamuu danda'udha jechuudha. Adeemsi keenya laallamee kennamuus danda'a fudhatamuudhaas danda'a jechuudha qulqullummaan akkana. Adeemsa keenyatu murteessa. Hojii gaarii nu hojjennutu murteessa. Argitanii silaa koorsii hojiif amala gaarii kiristaanummaa yeroo barannu hojiif amalli gaarii kiristaanummaa fayyinatti nu geessa. Fayyinni kun qulqullummaadha. Namni otoo qulqullaa'in hin fayyu. Kanaaf hojiin keenya ilaallameetu amantaan keenya ilaallameetu akkamitti amantii ida'uu hojii wal faana akka deemsisaa jirru ilaallameetu qulqullummaan nu kenna. Nurraas fudhatamuu danda'a. Fakkeenya kitaaba mana kosootarraa akka dubbisnu seenaa baataawii tokkoo ni beektu. Seenaa baataawii tokko jechuudha. Waggaa 40 kwaala keessa jiraatee mannaanyii ta'ee beela'ee dheebotee dhagaa qoroxxomee fixeensa arraabee waggoota 40f erga qabsuuree booda yaa Waaqayyo egaani waggaa 40 siif qabsuureera. Kana booda akka dhiifama keettiin jedhu akka hojii kootti naa kennin jedha jedhamee jedhee taa'ee Waaqayyotti dubbatee jedha. Yeroo kana gargaarsa Waaqayyo akka hubatuuf ofitti amanee ofitti abdatee ofiin akka fayyuu danda'u waan hubatee bakka taa'etti kufee achumatti dadhabee yeroo kana waraabessi dhufee nyaatee bineensi dhufee gaafa nyaatu lubbuun isaa fuudhamtee gara Waaqayyoo deemte. Kana booda hin gaafatame. Of tuulummaan sun itti himame Waaqayyo arjaadha waan ta'eef dhiifama godhee fi lubbuuf foonsaa tokko taasise. Sana booda maal jedhee kadhateedha? Waggaa qofa naa kenni. Dachaa sanaan siif qabsuura. Arjummaa kee kadhachaa jedhee Waaqayyoon gaafachaa akka inni jiraates ni hubanna. Kanaaf fudhatamuus kennamuus kan danda'u qulqullummaan kennaa adeemsi keenya ilaallameetu jechuudha. Adeemsi keenya ilaallameetu jechuudha. Egaa qulqullummaan kennaa kun qulqullootaaf kan kennamudha jechuudha. Qulqullootaaf kan kennamudha. Egaa fakkeenyaaf seera ba'uu boqonnaa 7 lakkoofsa 1 irra yeroo ilaalle seera ba'uu 7:1 Waaqayyo Museedhaan maal jedhe? Ani waaqa Fara'oon sin taasisaa jedhe. Museen waaqadha jechuudha Fara'ooniif. Amma otoo namoota fuulduratti baanee Museen waaqadha Fara'ooniif jennee ila isaa Musee waaqessu lakki. Seera ba'uu 7:1 irratti dubbisa. Waaqayyo Museedhaan maal jedhe? Ani waaqa Fara'oon si taasiseera jedhe. Waaqummaa Musee kun kan kennaati. Isa waaqeffamu na uumteetta isa jedhamu miti isinii galee. Kan taasifamedha bara. Kan ta'e argame miti akka Waaqayyo kan taasifamedha isinii galee. Han taasifame jechuudha. Waaqayyo Fara'oon irratti Musee Waaqayyo taasisu kennaadhaan kenneefiti. Waaqummaa isaarraa qoodeefiti. Kanaaf qulqullummaan kennaa qulqullootaaf kan kennamudha. Kennaan kunis waan hedduu ta'uu ni danda'a. Fakkeenya wangeelli kennaadha. Hojii duukaa bu'ootaa 20:32 dubbisa. Ibroota 13:9 dubbisa. Wangeela barsiisuudhaan kan qulqullaa'an jiru. Qulqulluu Phaawulos ergaa isaa Tiitoodhaaf erge boqonnaa 2 lakkoofsa 11 irratti namoota hunda kan fayyisu kennaan Waaqayyoo mul'ateera akka jedhe sana jechuudha. Namoota hunda kan fayyisu kennaan Waaqayyoo mul'ateera akka jedhe sana qulqullummaan kennaa qulqullootaaf kan kennamtu. Fakkeenya wangeelli kennaadha. Cuuphaan kan argamu mucummaa Waaqayyoo kennaadha. Cuuphaan kennaa Waaqayyo nuuf kenna. Roomee 5:12, Roomee 12:6, Efesoon 1:6 akka dubbisnu. Akka wangeela labsaniif aangoon duukaa bu'ootaaf kennameera. Kuni kennaa qulqullummaati. Abbuma barbaadeef hin kennamu. Tokkoffaa Phexros 4:10 irratti mee dubbisa. Maal jedha tokkoffaa Phexros 4:10 irratti? Mataa keessaniin kennaa fudhattanii walii keessan tajaajilaa jedhame.
mataa keessaniif kennaa qabdu kennaa fudhattan sanaan walii keessan tajaajilaa. Kanaaf kennaa wangeelaa kan qabu jira. Kennaa cuubuu kan qabu jira. Kennaa seexana baasuu kan qabu jira. Kennaa kadhachuu kan qabu jira. Kennaa barsiisuu kan qabu jira. Kennaa barachuu immoo kan qabu jira. Kennaa hunda caalu jechuudha. Kanaaf kennaa mataa keessaniif fudhattanii wal tajaajilaa. Tokkoffaa Phexros 4:10 irratti kan dubbatu kanaaf jechuudha. Efesoon 1:8 irrattis Galaatiyaa 1:16 irrattis. Kan biroo mee daarratti kan ilaalu fuula Waaqayyoo duratti ulfina argachuunis kennaa. Fuula Waaqaa duratti ulfina argachuu kennaa qulqullummaa. Seera uumamaa 18:3 dubbisaame. Efesoon 3:7 dubbisa. Abboota keenya baay'ee Abrahaam fuula Waaqayyootti ulfina argate. Loot fuula Waaqayyootti ulfina argate. Museen fuula Waaqayyootti ulfina argate. Daawit fuula Waaqayyootti ulfina kabaja argate. Qulqullummaawwan akkanaa kun qulqullummaawwan Waaqayyoo irraa qulqullootaaf kennamanidha. Museen ulfina fuula Waaqayyoo duratti argameen qulqullaa'ee mootummaa Waaqayyoo dhaaleera. Daawit akkasuma, Abrahaam akkasuma. Kanaaf kennaawwan qulqullummaa Waaqayyoo irraa gosa garaagaraatiin kennamuu danda'u. Walumaa galatti kutaa lammaffaa barnoota keenya har'aa keessatti kan nuti ilaallu gosoota qulqullummaati. Qulqullummaan gosa lamatti qoodama. Inni jalqaba qulqullummaa amalummaa ባህሪ ቅድስና inni lammaffaa qulqullummaa kennaa ጸጋ ቅድስና akka ta'e ilaallee jirra. Kan nu barsiise kan nu gorse Abbaa fi Ilmaaf Hafuura Qulqulluudhaaf hanga bara baraatti galanni haa ta'u nu haa tursiisu. Amiin.